Yadannoon qulqullootaa eebba fiidha. Macaafa fakkeenyaa boqonnaa 10 lakkoofsa 7. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Makake wa mani rakane imbegnuau atu kolkulloda ngebakannuf kennuau inna gudda qabda atu nuf kadaddo nuti siwa manna makakis farbanna. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Akkuma ergama gochuu yaa qabda angoo guddaa qabda qulqullummaa keetii namoota hundumaa faatu kan dhaabbatte nutu si daagannaa naatu nu jaalatti. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Yemmu atin jirri beelaan dararamnei ati dhufi jennaan kan bilisa baanei Waaqaan nu araarsi jennee si kadhanna nu wajjin dhaabbadhu nuti si abdanna. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Yabina mantiki ati kan beektuudha sababiyya keenyaaf abdeessanii sidha nuti ofii keenya jabina hin qabnu sitti boonyee maali wanta taanuun beeknu. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu. Taklaimanut ya gulgullu ebakitina bullu.